du'a jiraachisa mawaan irraa banee erga samii utubee isaan maatu hin taane galgalli gaddaa dheeratu waan jiraatan fakkaatu fiira karaa sin baay'atu harkina yaada teessumaa taasan taanee yaadiyama galgalli gaddaa dheeratu waan jiraatan fakkaatu karra simbayatu arkina yaade tesuma santane yaliyama je chake galara dutis naganira sifra alweduara je chake galara dutis naganira Kenyo fomiti akka kifaan jiraadhe dhugaadha sila yoona du'e doona waala kooyyu honaadha biyya lafaa beekana wajjin waa baay'ee dabarsite ananama ligasin jallawan joko jajjabsite akkamiin dhufte ati gara koo eessana dhufte lafa argama koo numa koo mukaa dhufte gara koo qabuu keen argeeni hidhaate harka koo safuu kee kan koo yaada maree sitaasu maleeni lafaan gaaree olchaako yoosi malee maneenyu fankaba galata raafa olmanke harras boris faarseen irraannumu kan kinarratafa olchaako yoosi malee maneenyu fankaba galata raafa gadiinke ammamna kooni mechin irraannumu kan kinarratafa natti tolaadha siyoomiyyu natti tolaadha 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 natti tolaadha elame akkasiin jedha baankee ergeessa galeessa akka bakka salphachuu kee warreegan salphiseen si raafachisa eebba walakka dhala koo si tallaadhe lubbuu koo si bilchina chakoote baantuute rifeensa kee lakkoofsanu beeka kan sintuutte agartuu kooti buute ija koo sirraatiin buqqifatu si eeguun dadhabuu ta'ee dhoofa abbaan arga akkasitti ni baatu waa jedhee dubbadheen sirraa oofa eega kanaafu mogooleen mul'atu dhattuun qajeelaan godhu dhattuun qajeelaan godhu dhattuun qajeelaa ormuun qajeela barruun kee gaaddisaa dhiyeessa boonsaa maqaan kee soogiddaa gooftaa koo madaa namaa qoorsaa afurri kennanii laphee gogaa jiisaa sagaleen kee dammaa nama qabbaniisaa baay'ee tuffee Ini sodaadhe egaa achi booddee dhufanii nama torba takkas dhaabbata ol kaa'aa nuun jedhan ol kaa'anii eebbaa wajjin numarra ragaa wanti sun hundumtu akkasumatti nurra qabaniit meenuu qalladaameedha.
Kawwee nutti qabanii maal qallanna re. Dafqaa sirraa nu nan beeka. So yeroo isaa yerootti qalladan miteechuma fedheeni bulisa koo fedhoo baga gammaddee wanti nuti tokkotti isinii dabaluuf immoo dur yeroo mana barumsaa baranna turre milkeessaa nagumaa mucaa wajjin diraamaa hojjennu as jira. Mana barumsaati maangoo tokko yoo kuttan birrii lama adabamtu yoo waan akkasiis hin mudateera ta'e yoo muka maangochaa jala dhaabbattan immoo birrii tokko adabamtu yoo gara maangochaa laaltan hamsaa qaba adabamtu rakkisaadha baay'ee yoo waa'ee maangoo yaaddan immoo sumuunii isin kan ta'u jechuudha. Achi booddee mucaa daayirektaraa tokko jira daayirektara mana barumsaa nama akka siltaana qabu immoo hin adabamu miti re achi booddee isaa wajjin dhanneetu maangoo yaabbanne.